Dhaan jedhe. Nuyi warri kan gooftaa ta'an immoo keessummaa jirra. Kanaaf asiinis nu gaffaati, asiin nu gaffaati. As keessatti mootummaa Waaqayyoo labsuudhaa fi falmi baay'ee goona jechuudha as keessatti. Mo'ichi immoo kan keenya. Bofaaf torbaan qabaarra akka ejjennuuf aboon nuu kennameera. Ameen jettu kan. Bofaaf torbaan qabaarra akka ejjennuuf aboon nuu kennameera. Qamaxxee gidduu jirta, yayii gidduu jirta, marrataa gidduu jirta, jawwee gidduu jirta. Jaallattu jibbitus kan sii ta'u tokko hin jiru Yesuusiin malee. Yeroo isa keessa jiraattu garuu kaayyoo keessa biraan geenya. Kaayyoon keenya inni dhumaa jireenya bara baraati. Ameen jettu. Mana ijaarrachuudhaaf kaayyoo qabaachuu dandeessa. Fuudhuudhaafis kaayyoo qabaachuu dandeessa. Fuute ishee. Manas ijaarrachuuf ijaarratte ishee. Makiinaa bitachuudhaaf kaayyoo bitatte isas. Maaltu si hafere? Yoo mucaa koo yoo inni argee akaakayyuu argite isas maal ta'a fere kana booda? Du'uu. Mitiire? Du'uu isaa du'uma. Isa booddee hoo? Kaayyoon keenya Yesuusiin arguu. Kaayyoon keenya hundumti isaa maalitti xaqallalama? Yesuusitti xaqallalama. Hammi nuti hojjennu, hammi nuti asitti faarfannu kunis mootummaa isaatiin nuun ga'u taanaan, hammi nuti tajaajillu, hammi nuti barreessinu mootummaa Waaqayyoo agarsiisu taanaan zeero.